milishaa dhiitee kufaa kana uummata irra ijaare uummata keenya buusiidhaan gibiraan gidirse sigale amma dardarri Itoophiyaa bar jaartii fuudhuu dhiisi dhalaa bareeda suuraa dhalaa bareedduutu laayikii godhuu sodaate fuudhuun bar waan guddaadha namni suuruma dhalaatu laayikii fi godhuu sodaate laayikiitu sigale hangas takka uummanni keenya gatii kafalu jira hagas takka uummanni keenya uummanni Oromoo rakkachuu jira Oromoo reettuma horbeessa fidhalte taate horbeessi gaafa guddate haadhuma tana eegalaaf haadhuma hobobsaan irriba dhoorkaa bar sigale Oromoon reetti gartee horbeessa fidhalte taate saniifu uummanni keenya jabaatee waraana isaa bira dhaabbachuu hayyoota isaa dirqamatti kennu maali jirtan eega walgahiin siyaatil gaggeeffamte maali jirtan sabaa sablamii wajji maali jirtan hayyoonni gabbahee akka dubbatu dhiibbaarra godhu kallattiin akka kaa'amtu dhiibbaarra godhu sigale woboon kana caalaa akka lolu dhiibbaarra godhu waan takkaan siima waan sirri siigaluun siimana dhageeffadhu gaafa nuti abiyyi deeggarru san addunyaan tun guutuun abiyyi jetti sigale namni illee hoggii jaartii wajjira fulaal abiyyi yoo jee malee irraan dhufu sigale yoo marroo bira dubbatan akka waan shayxaana bira dubbatanitti uleen namni si ceha wagguma muraasa dura waggaa lama moo sadii dura amma nu malaale yoo abiyyi bira dubbatte namni uleen si ceha maqaa shayxaanaan na dubbattaa je sigala marroon ballachaa inni suntuuraa finfinnee qofa galchallaa lamma luk mootummaan tokko moho guddaadhaan siin je amma dura yoo yaadatte ta'e moho guddaa kana arraa woomarraa fottoysita boruus woomarraa fottoysita ozuma juu qilleensi wayii tokko dhufee moho guddaa kana lafaan dhawaan siin je sigale meelaalimma memma namuma abiyyi juulaal amma waboon dheengadda gartee wanta beegii qofa keessa turte gaafa dura jalqabtu beegii keessa waa turte gaafa yoo yaadattan ta'e Biraanuu Juulaa torban lamattichi keessa haxoo hin ajeessan beegii qofa keessa turte arrabar buraayyuu nama fixaa jirti sulultaa nama fixaa jirti Oromiyaa tana guutuu keessa ballatte abiyyi kas juusun addunyaarraa walis suntuuraa dhufe Itoophiyaa keessa waluma deema laal inni 4 kiiloomeetri walitti ol deemaa jechuudha booda dhusuun sin diddu beekatu sigale mee caluma jii wooma beeturraa hin xiinxale siin jeewa sigale woboon ballachaa deema warri isa mormu ballachaa guddachaa deema inni garuu jibbamaa xiqqaachaa gabbu'aa kanumaan deemu jira jechuudha saniifuu manni keenya waan du'u jiru kana yaa faarsee bulaara ani bar wajjii nyaanneefin isinii rakkachuu jira bar annaminni na qaalicha kana bira dhaqe hanga inni salphatu waan hin beekuufin isinii rakkachuu jira bar waan narra gaheen sirraa dubbachuu jira so waan du'u deemu wajjiin hin du'iniin siin jedha amma artistoonni keenya galaanoo jee wallise sun is over gana biyya alaa tanallee dhufanii agarsiisa gooyisuu hin danda'an gana yeroo ummanni keenya dhumu jiru yeroo ummanni keenya buqqaa jiru irratti maallaqa isaanii fudhatanii farshoo isaanii dhuganiiti galaanoo jedhanii kijiba ummata keenyaa irra faarsanii jechuudha ummanni Oromoo kijiban fedhu amala isaatti wanni Oromoon jibbitu kijiba dhiirti heeydiin qabdu heeydiin dhiiraa kijiba jettee Oromoon itti mammaayite nama kijiba faarsuus sheekotii manzara irraa eegalii hanga gartee mazmuuritti ummata kijibuu fi kijiba faarsu Oromoon hin feetu Itoophiyaalleen hin feetu so waan du'ee wajjin du'ina waan du'ee wajji abbaan fedhe yoo namicha kana gale amma sanyiin gaafa galee qiyaamaan taatee faarsee bulaan kun farshoo quufe kaabbutaa baga salphatti nageenyi bu'e maarreen taate aboodaa abbaa yaaboo gammachuu torbaan tokko hin caalle abiyyi addunyaa tanarraa abiyyi deeggaruu caalaa wanni ulfaattu hin jirtu namicha kana sirribbee dhaabbadha kun amma sanyiin san du'ee jiraate namni isa beeku jira du'ee jiraate
shurrubbeen du'ee jiraatee namni isa beeku jira hin jiru. Abaa'uun guddachaatuma deeme abaa'uun guddachaatuma deeme malee wayii xiqqaate ballachaa gaafa sanyiin jiran fa'aa Harargee keessa hin jiru amma Harargee lachuu keessa lafa qabachaa Dirree Dhawaa keessa lafa qabachaa fiigale Arsii keessa lafa qabachaa ballachaatuma deemee jechuudha. Horma dhugaa booratu biyyallee ni jambuutu jettu Oromoo. San gubbaan Daawit Ibsaa kana yaamee aangoo siif hin kenna araarsoo biqilaa fa'aa sirraa hin qaqqaba rakkoon takka illee hin jirtu boordii filannollee gartee akkasii hayyamtuun godha jee jaarsa nama guddaa gaa'ee fiigale qabsaawaa keenya guddaa kana 4 kiiloo yaamee itti haasa'e. Daawit Ibsaa bar mararaa guddinaa jalaa silkii kaasuu didee bar fiigale ana biyyi wajji walii galee Oromiyaa keessa aangoo gaariitti fudhadha jara duraan yaa'ina godhu abaa'oon nu hijee yaa'ina godhu hunda kun abiyyi sirraa hin qaqqaba je'eeti abiyyi wajji walitti hidhate angaafasiin gabbahee yaa Daawit Ibsaa nu laalladhu nu ilmaan kee akkatti hasaarre laalladhu taayyee har'a bakka jiru laali lammaa bakka jiru laali gaddoo andalgaachoo bakka jiru laali hangaasaa laali sheekka abbutaa laali namuma namicha kanaa wajji laffa'uu ture hunda bakka inni jiru kan nuti beeynuu fi kan nuti hin beeynellee mee laali garuu isin qabsaa'otaa wanni kun isin irraan fakkaattuu jeetiin laayifii waraabee ture isin duruu irraan battan sanii an garuu waan hin godhu irraan fadhu beekumsaa waan hin godhuuf jecha hin turreen bullee inni marroo waraana qunnamiitii narraa galchi jeeni namni inni qunnamtii hojii qabu sanyiidha sanyii galcheef abaa'uun kana caalaa nachimu jirti ati faayidaan qabduu je araarsoo faatti lafaa kaase boru mana murtii qabanii eega mee na dhiirti jecha fiitiif duuti jetti Oromoon hoggii mammaayitu namichi hummee wohuma je'etan inni hujirra oolchinaa himaame jaarsa mararaa guddinaa faallee walitti aarse paartii kokeet jaaniin amma dheengadda iyyeeti cee paartii kokeessanii wajjiin ibsa baase waan godhu wallaale yaa boodhiifama naa godhaan akkanan seen namni dubbiin siistamni qaallicha kanaa sirri galeef mararaa guddinaa qofa mararaan taayoo Daawit dubbiin kun baay'ee sinoofu jeetuma usiyyaarse hedduu naasa'u obbo Daawit kiyya dhaqanii lipitti jaani kun amma boru marroon faan galuu dinnaan abaa'uun bal'annaan maal naa gootaan duraanuu jara kana na harka galchi jee marroo kophaan bisi jechuufiin akkana siin jee jeeti jaarsa aree kun ammoo boru mana murtii wajji qaban araarsoo wajji araarsoo duraan namni hundi silkii jalaa kaasuu didee yaa ijoollee teenya waanatti ergaa jee biyya alaa sanaa waatti bu'uuf hunoo makiinaan dhufanii fuudhaniiti aboo isaan na deemtan mana murtii deemta kaa maali Daawit Ibsaa akkasas takaa jee ani man gudduma teenya tana hoggii nuti itti waywaan aboo nuutuu hasaarreen kasaarinaa aboo namni akka keenyaa ni jira badhaasa qabnaa barsila yaa jara keenya nu dhaqee gubatee namichi kijibaa waa takka wanni inni hujirra oolchuun jiru isiniif dalagu jira malee isinirra dalagu jira malee isinii dalagaan jiru waadaan abiyyiitii fi dhuufuun loonii takka bu'aan qabdu dhuufuun looniitis ajaan qabdu waadaan isaatis bakkan qabdu